akkam jirtu hordoftoota sagalee bilisummaa oromoo harra keessummaa tokko qabadhee dhiyaadheen jira keessummaan kiyya eenyu isaanumti ofiisin barsiisu haala yeroo irratti jechuun hidhaa ajjeechaa dararaa fi buqqaatii ilmaan oromoo irratti lixa oromiyaa keessattuu wallagga bahaa fi horro guduru wallaggaa naannoo sana jiru irratti mari'an hagamaayitti nufaana tura. Tole baga nagaa nufti. Baga nagaa nufti. Baga nagaa nufti. Siin jedhu. Kiriyaan jedhama. Tole kiriyaa. Naannoo ati irraa dhufte irratti yeroo adda addaa buqqaatiin adda addaa hiraarre maqaa waraana bilisummaa Oromoo deeggartuun nyaachistuu obaastuun uummata Oromoo irra qaba. Mee walumaa galatti haalli naannoo sana jiru maal fakkaata? Galatoomii gaaffiiti kaasee gaaffii gadi fageenya qabudha. Gaaffii kana fakkaata jedhamee deebisamee kanaan xumuramte. Yeroo si deebisu abaa'oodha jedhamee uummati kun uummati Oromoo godina Wallaggaa keessa jiru akkasumas Oromiyaa garaagaraa keessatti caalmaatti immoo Oromiyaa keessatti utuu dhaabii adda bilisummaa Oromoo hoggansi isaa yookaan jilli isaa biyya keessa hin galinis jalqabee aga har'aa iddii dhaabii kun biyya keessatti galee boordii filannootiin galmaa'ee seera qabeessa shoor keessaa miti jedhameetti guyyaadhaa guyyaatti ajjeechaa hidhaa dararaa suukkannee isaa buqqaatii garaagaraatu irra gahaa jira uummata kanarra. Yeroo duriitii kaasee sitti immoo barbaadu uummatis beeka waan ta'eef jechuu kooti duratti ati akkasidha abaa'oodha abaa'oo deeggartaa abaa'oo nyaachistaa akkasidha jedhame namooti baay'ee itti hidhamanii itti ajjeefamaa turanii bakki isaan bu'annis namoota hedduutu jira mana keessa manni isaan lakka namooti maatiin kana keessa darban baay'een isaanii hin beeku. Ammas immoo har'a gaafa adda bilisummaa Oromoo seeraan galmaa'ee akka dhaaba tokkotti mormituu tokkotti biyya keessa jiruttis ittuma fufee jira. Haga namni har'a immoo jechuudha har'a sirna kana keessatti immoo haga namni ba'ee waan nyaatu bitatee yookiin immoo namni qotee bulaa tokko qonnaa dhaquu dadhabuttidha kan irra jiru jechuudha. Ka duraarrayyuu daran itti cimee haga barataan qormaata qoramuudhaaf ba'ee ati abaa'oodha ati akkana jedhameetti aga ajjeefamutti jechuudha. Yoo nyaata baattee deemtee waraana nyaachista jedhama. Yoo barumsaaf manaa baatee kanadha jedhama. Sadarkaa kanarra gahee jira jechuudha haala namaati. Buqqaatiin akkuma jirutti dabalatee jechuudha. Uummati naannoo Wallaggaa jiru daangaa darbee jiraatee osoo hin taane mana isaarraati daangaatti darbamee buqqaafamee ajjeefamee gubamee wanna dubbachuudhaaf kaasuun namatti cimu yookiin immoo in ta'aa kun dhuguma kun yookiin fiilmiidha yookiin waan barreeffamedha iskiriiptiidha amma jedhamu sadarkaa kanarra gahee jira jechuudha haalli uummata kun keessa jiru. Kan kanarraa maaltu dhufa yeroo jedhamu yeroon jedhee yaada yookiin namni maaltu dhufa kanarrarra yoo namni gubame yoo namni mana isaarraa buqqifame yoo jennee yaadne kan kanarraa waan dhufu hin beeknu sirni apartaayidii illee akka dhageenyattis akka seenaarraa dubbisnettis. Haga kana miti uummati kun uummati South Africa bittaa jala ture haga uummati Oromoo lafa isaarratti ta'e kana miti kan inni ta'e sanaa ol keessa jira jechuudha uummati naannoo sanaa uummata Oromiyaa dabalatee mur naannoo Wallaggaatti immoo jabaatee jira jechuudha wanti kun. Tole fayyaa ta'e yaada bal'aadha kan itti dhankaaste walumaa galatti waan Oromiyaa keessa jiru maal akka fakkaatu suuraa isaanuu kaastee jirta. Qabxiidhuma tamarraa haasofte keessaa uummata tokkorratti amas xiyyeeffattee akkati irra deebitee gajjabeessitee na ibsituudhaaf waan hin barbaadu. Lixa Oromiyaa kana keessatti dhiittaa mirgaa hagana hin jedhamne himamuu hin danda'amne saba Oromoo irratti dhaqqabaa jira. Haga namni lubbuudhaan ibiddatti gatamutti haga mormii isaa irraa muramee ittiin sirbamu gahee jira naannoo kanatti jechuudha. Haa ta'u malee wanni kun dhaggeettii hin arganne keessattuu naannoo sanarraa tajaajila intarneetaa neetworkiin cituudhaan wal qabatee naannoo kana rakkoon dararaan dhiittaan jiru gabbahee hawaasa bira hin dhaqqabne sirna. Kanaaf mee ati akka nama naannoo sana itti dhiyeenyaan quba qabdutti rakkoo naannoo kana jiru mee
جبيسيتي نائبس تلف غاف غافي تكاسي غافي باي غاريدا اما ركون دي دوكو اولسك انا نوا في بنيت ركون دي دوكو يو كي اي فرما ترغچو دندا يو كي مورا كون سن دفي قبناو دندا دي بيرغچو دندا اننا نو كم براكي ستي سمج ادتي غودي كانني حالا داتي نانو سانت ستا سو روميا كي سكو مورا كون جرو بيغا ما رتي بي اننا نو سانا كانني امس جبي سياسه ود قبو مالدا finfinnet le binnelle rufte namu waraka enu mananno sana agar sistete enan sitille kay kamatila lamta nanu finfinne ke sattele saachi dis dechu garri dia suni finannu finfinne koromiya ke sattero lalte jettu video ta onla video onla walite da kan fakkatu video onla ti wa dufte ste fakkatas waraka enu mananno sana agar sistete jenna ati malu ju dufte jalamta finfinne ke sattiyo kinimmo magasi kenna maashane da shurur ke sa da kana da kana tijirantu achitte momma nammi kananjiracha eyutu sagale de fata sagale de sifate murmi de siyo kinmo qamamotu madde himate kana tawda miti halatti qonne qotate jirachu daddabe ke sa ummati jiru kan sagale tawfi qabu kan ummati kun kana ke sa jiraje de dubbachu da qabu ummati sana ala jiru da ummata sana ala jiru ummata sana ala jiru kamittu waye kana dubbata wanni guyya guyyatin internet irratti yookin immo social media irratti bawdi sudanda akkabittin bawdi sudanda internetin jiru bilbilillen jiru ifanillen jiru wanni kan barayo disti jechu ati wanna tokko dabarsite akkasida jechu da harana mejjefame ati sura wanna te ni bilbilageetin qabatte yo media daf yo social media daf nin ye sejette je bodde taw danda sana tika qabsistu sana giddutum ko sana jalu turfa amma malte rakko rakko tin jalla won jalji sa dufa tite kanisa sana jalu turfa tuti sat kan bara qabatte kun sagale na kata amu jitte yada jirto ummati kuni akabiyati tis yo dinagde tin jette ummata dinagde biya kana ke satti ge gudda qabuda waye siyasa waye maliyo jete yucho bijichum tu sinje chukoti albuda gara gara tini si bunani si malini si ojete lantucho garo mamamadi goni sadar kabe le urage ejra malifi hinko tu di konna di se wagga me kada be ene gade chu dandau as le du fejra chu hin dandau ntoro kolle bite tingurburun dandau kana fiyu kan sagale ta wada qabu halo lirra hin cinnen harana midu era jerami ergame sergamu bates አረ ሶሻል ሚዲያ ለጥም መጣን በሚጀቹ አረና ምንዱ ነጀቹ ምንዱ ወለጋ ከሳቴ ይኑማ ይዩ ነሞተ ሄዱ ቱዱ እ ጋሮ ኢፕሳፍ ኔትወርክን እንጅሩ ጀቹዳ ገባባ መጥ መልና ጋቱ ቡየ ጀቹ ምጭ ወጋራ መወጋት ጉያራ ጋጉያት ረኮፎ ያፊ ረኮሱ ከነሳ ዋና ሀማር አንቱ መተ ከነጋ አጅሩ ጋሩ ከንሰገሌ ተወን ረጅሩ ሙመተ ኦሮሞ ጉቱዳ አከሱመ ጅሞ መተ ኢትዮጵያ ጉቱዳ ወለጋ ከሳ ሰባብ ሰብ ለሚገራ ገራ ደከንጅሩ kabiyo takani romiana no kanil lemiti sabab sab dammi heddu da fanjuru yo ifan badu jara kan jara le imbada asina mi sabi kan bara to kujuru mati sa jujuru dubisu ndandawo jechula kana fiyu sagade kan ta ura qabu ummata hundu ma ummato romos de balate ummato ethiopia hundu mas de balate jechula fayatai memo amamo tikoshemo kara wallagabaha nanuruma amma rajunu hesa gara shambu tigadise busetani nanu sanatti fintaleyi nanu amara fanno jedaman danga oromia sarbani senudan ummata naga fayaleyi mesha warana leni danratti midairo sangigisen yero samkisen tu mulata sanayyo son tani namuni bukani nanno addadana no shambu tv nanno addadar kubatani jiran kun yuro amma dukumni kolera tv woba yokin malaria ni jiran dukubabu satin baye mi damajira isa kanami hagam kubaka abdame yatu wa rana jette tole ummati nanno sana durati yutu jarri akas ifatti baani dufani gudumma gudetti ummata jumladan imbukki sindura rakkon gara gara jira ture rakkon gara gara yero gaba da qale ummati sukunnaqu qararra dabbatani samu
achiin dhufaniirratti daa'imman dubartoota irratti rakkoo garaa garaa geessisu. Tu ifan ba'een iyyuu rakkoon garaa garaa xixiqqoo kun jira ture waggoota muraasa dura iyyuu jechuudha. Namooti ifa ba'amee akkasidha jedhamee dubbatame malee amma uummati kun lafa isaarra kan inni buqqee jiru. Namni yoo lafa isaarraati buqqee eessadha kan inni dhaqu? Lafa kan biraa silaa qabaa miti lafa dhaquun qabu. Waa'ee dhukkubaa fi waa'ee maalimmoo dura mootummaanis ta'ee qaamni dhimmi isaa ilaallatu silattu mootummaa ta'uu danda'a jedhetan yookiin immoo dhaabbatoota miti mootummaa garaagaraa uummata kana dhageettii kennee fi amma dubbiin kun amanamuuf amanamuu dhiisuun isaayyuu waan kan biraadha. Buqqaaniiruu jedhameetitti dubbatamaa hin jiru. Kan dubbatamaa jiru sakamee Wallaggaa irraati gara naannoo Wallaggaa irraati buqqaatoti buqqaani Dabra Biraanii hin jiru kan jedhamudha malee Wallaggaa irraati buqqeetiti uummati lafa qonnaa isaa mana jireenya isaa dhiisee gara magaalaatti baqatee jira ni jedhamu dura jalqaba isaa beekamtii kennamuufii qaba. Duuma waa'ee gargaarsaa iyyuu naqeen akka mootummaatti dhaabbatii humarraati jedhamus uummati kanarra rakkoon kun geera jedhee beekumtii kennuufii qaba. Beekumtii makana iyyuu hin arganne uummati kun. Waa'ee dhibee sanaa, waa'ee rakkina dhibee daddarbaa wantoota akka koleeraa, malaariyaa wantoota akkas akkasii haalli uummati walitti ukkaamamee kan jiru keessatti bakka qulqullina hin qabnetti dhibeen garaa garaa illee jiraachuu mala. Amma kanaafiyyuu mootummaanis ta'ee qaamni dhimmi isaa ilaallatu uummati Oromoos immoo jechuudha. Dhaabbata gargaarsaatti walitti dhaabbatee jira ta'es dhaabbatee hin jiru ta'es namoota dhuunfaatiinis namoota sanaafi sagalee ta'uuf bira dhaabbachuudha qabna jechuudha. Yoo xiqqaa ta'e ogeessi fayyaa namuu waan gochuu danda'uun dirqama nama kee gargaaruudhaaf nama tokkos nama ta'e gargaaruudhaaf wanta hedduu sirraa hafaa ta'e qabaachuu dhiisuu malta ta'a. Garuu kun immoo nama gargaaruudhaaf ulaagaa ta'uu dhiisuu danda'a. Nama sirra rakkateetu jira tokko mana isaarraa buqqeera lama dhibee garaa garaatu jira daa'immantu jira dubartootatu jira. Isa kanaaf immoo dhaabbatooti miti mootummaa garaa garaa seenanii dubbii kana hubachuudhaa fi nurraa ta'uudhaa qaba hojiinsa. Akkamittiin akka uummati kun buqqa'aa jiranii addunyaadhaafis mootummaadhaafis qaama dhimmi isaa ilaallatu hundumaatiif sagalee ta'uudhaa qabna. Sagalee ta'uun dirqama mormii qofaan ta'uu hin qabu. Wanni jiru hundumaa ifa baasnee himuu qabna. Maatii keenya qaama keenya uummati kun dhumaati jira. Kan meeshaa irraa hafe, kan du'a irraa hafe, kan manni gubatee mana irraa hafe, dubartiinni fi daa'imman miidhaa garaa garaa irraa kan hafanidha kan buqqa'anii jiran. Warra sana irraa hafe kan immoo lubbuu oolchuuf kun sanyiitu badaa jira barra. Sanyii tokko qofatu hin taane sanyii Oromoo naannoo sana jirutu badaa jira. Kan waraana kan irraa hafe immoo dhibee garaa garaatiin jechuudha. Haala uummati sun lafa isaatti deebi'u kan tolchuudhaa qabu mootummaadha jedhee yaadaa. Kanaafiyyuu immoo waan gochuu qabnu akka uummataatti. Bira dhaabbachuudha qabna. Gargaaruudhaaf nama ta'uun gahaadha. Fayyaa ta'e haalli aadaan duudhaan hawaasni Oromoo dhumti kunuyyuu miidhaa hin geessisneetta. Maaliifan siin jedhee Oromoon yeroo buqqa'ullee garuma lammii isaatti keessatti buqqaa buqqaatii keessaa kanadha. Osoo waan naannoo jiraaturraa gara alaatti naannoo magaalaa gurguddaatti naannoo immoo hin beekamne naannoo dhuma amaaraattuyyuu achi kan buqqa'u ta'e dhaggeettii horachuu danda'a ta'a. Garuu aadaansaa duudhaan safuu dhumti Oromoon qabu keessatti maatii keetti baqata fira isaatti baqata haali isaatti waan baqatuuf miidhaa hin geessisne jettee yaaddame gabaabsiitu manaa kaasii kan. Akka midhaseete akkaataa jireenya Oromooti. Akkaataa jireenya aadaa keenyaati. Kan durii hedduu beekuu baannellee aguma nuun arginee beeknutti buqqaatiin uummata Oromoo kanarraa yeroo garaa garaatti gahuu danda'a ta'a. Kan ammaa gaa qeema isaarraati dhabaayyinaani. Inni achi namatti hin baqanne kun aadaa Oromoo miti. Wantooti baay'een amma of dhaadessuu fakkaata malee nama baay'eetti kadhaan aadaa Oromoo miti. Baqachuun aadaa Oromoo miti. Inni as baqatu maalidha? Silaa lafa isaati. Utuu dhugaa isaatiin hin deemate mirga sanaa mirga ofirraa ittisuu mirga albee fi eeboo meeshaa qonnaa kun meeshaa waraanaati jedhamee dura harkaan funaanamne ta'e innuu bakkatti ofirraa deebisee lafa isaarra jiraata ture. Uummata baqataan ture uummata Oromoo.
amma maalidha sana fudhachiisanii uummata kana akka inni beela'aa ta'e akka inni buqqa'aa ta'e kana amansiisan sammuu irratti hojjetamee jira uummata keenya irratti hojjetamee jira asii galee malee seenaa jaarraa 17ffaarraa yookaas jaarraa 16ffaarraa yookaas uummata oromoo firii kaasee uummata buqqa'aa fi uummata baqataa miti. Kana jechuun immoo uummata buqqisaadhaa jechuu miti. Akka jedhamu sana miti. Akka jedhamu sana tuuta'eeti akka ittiin hin taa'u. Dabalee lafa isaarra jira. Asiin kan marsee jiru Oromiyaadha. Asiin kan marsee jiru Oromiyaadha. Yoo rakkina ta'e illee fira isaatti himata malee ittiin buluudhaaf yookiin immoo rakkina isaa sana beeksifachuutiif orma bira dhaqeetitti rakkoo guyyaa tokkoon ba'u uummati keenya. Kun dhugaa sagalaadha. Eenyuyyuu waan beekudha kana. Dhugaama waan haa qabakkee jirudha jechuudha. Kanaaf iyyuu kanadha laama uummata Oromootti kan rakkoo nutti ta'e guddaan maa inni akka uummataattis akka nama dhuunfaattis waahii rakkinoo fi akkasii jedhanii gadi baasaniitti warumatti himachuu dhiisu waa ofiin sarvaayiv godhanii keessa darbuuf yaalii gochuu aadaa kanaa fi sana dhabuun keenya rakkisee nu miidheeraadha. Tole ulfaadho amma yeroon keenyas gabaabbataa jirti kanaaf gaaffii dhumamaa hin siikaasa. Kanaaf mee rakkoo hawaasaa naannoo Oromiyaa guutuu dhuma jechuun danda'ama keessattu addatti immoo kan lixa Oromiyaa naannoo Wallaggaa Arfan keessa jiru irratti haga tokko daqiiqaa dhuma muraasa qabnu keessatti waan agaasteetta. Kanaaf mee falli maaliidha xumura irratti fala jettee waan kee'uu dandeessu. Mootummaarraa maaltu eegama? Uummata Oromoo biyya keessaa fi ala jirurraa maaltu eegama? Hawaasa kana bira akka dhaqqabamu sagaleen hawaasa kana akka bahee dhagahamuudhaaf maaltu godhamu qaba jettu? Tole. Jalqaba kan mootummaa osoo hin taane jalqaba isa kan keenyaa irraatiin kaasa. Akka uummataatti uummati Oromoo kan mootummaatiif hojjetus kan mootummaatiif hin hojjennes uummatuma jedhamee uummati Oromoo darbee immoo kan Oromiyaa irra jiraatu. Kan Oromoo hin taane lafa Oromiyaa irra kan jiraatu sabaaf sablammii hundumtuu maalidha? Rakkoon kun rakkoo kooti jedheetitti hubachuu qaba. Dursa jechuudha. Ati Finfinnee keessa yookiin immoo maatiin ta'e Finfinnee keessa jiraateef yookiin immoo biyya alaa jiraateef ikoonoomiidhaan waan sappoortii gochuu danda'uuf rakkoon kun maatii koo bira hin geenyeedhe callisee taa'uun irra hin jiraatu. Kan qabatee jiru abidda. Abiddi kun immoo abiddi qabate jechuun mana isa tokko. Mana isa sanarratti dhaabne ta'enna biyya guutuu gubuu danda'a abiddi. Sanaaf jecha namni kun rakkoon kun rakkoo kooti. Rakkoo maatii koo, saba koo, uummata koo irra ga'eedha wanna jedhamu akka kanatti hubachuu qabna. Nu sagalee ta'u qofa immoo osoo hin taane waan gargaaru nurra jiruun uummata kana bira dhaabbannee gargaaru nurra jiraata jechuudha. Utuu kanarra hamaa hin dhufe. Akka mootummaatti mootummaan waan baay'eedha kan inni gochuu danda'u silee. Garuu waan tokko lamatu barbaada. Innis maa inni seera barreeffamee waraqaarra jiru hojiitti jijjiiru. Uummata kanaaf tokkoffaa mirga uumamaa fi mirga kan dimokiraasiitiin jiru sana adda baasee mirgi uumamaa waaqa kan namaa laatu isuma kan uumamaa sana sarbamaa jira uummati kun mirga ba'anii galuu nyaatanii dhuguu rafanii koo sana kan inni dhorkamaa jiru uummati sun sanaaf iyyuu mirga uummataa kana eegsisuudha mirga darbaa miti mirgi uumamaa sana akka godhamu seera eegsisuu qaba seera barreeffamee jiru sana hojiitti deebisuu qaba mootummaani. Kanadha kan mootummaan waan mata salphaa kanaa gochuu danda'eeti wantooti baay'eetis gabaabu jedhee yaada. Tole maqaa hordoftoota sagalee bilisummaa Oromootiin yaada kan kee nuuf laachuu keetiif fayyaa ta'e ulfaadhu galatoomiin siin jedha.